haqa haqaaqame. Dachee keenya irratti dhiitamnee waardiyyaa taane xola bullaa. Halagaan keenyaan duroome duwwaatti nu hambisee qullaa. Gaariif gaarummaa hojjennee ol fuunee dugdatti maxxifanna. Funyaan tokkodha hamnaan waliif dhiignee waliin haxxiffanna. Garraamummaa malee Oromoon hin qabu eenyuufuu gara adabaa. Barmeeqa bulchine halagaa kunuunsine akka ilmoo dhabaa. Riqicha ce'umsa dhalootaa ulee malee dhadhaabbatamee gootummaa hin dagatamne seenaa dhiigaan katabame. Dirreen gaarummaa goggogee dacheen hongeen abaarame. Gaariif garraammiin dhiibame caamsaa kijibaan dararame. Utubaa dachee kanarra adeemee uumaa waaqaaf lafaa komata. Qalbii fuggisoo ilaalchamaa taliila leensaa qulqulluu goomata. Inni bara kanarraa juma wallaallee safuuf duudhasaa. Dhiirri ulfaa'ee da'e gamaaf dhagneem harka fuudhasaa. Bishaan foolii qaba jedheetu dhamdhamee fuunfachiisa. Dirree haqaan argame irratti dhara bobbaasee dhuunfachiisa. Seenaa hin jirre maxxansee lakaawwata ragaa nam-sadii. Qilleensi kun bifa qaba jedhee wawwaati kakata guyyaa adii. Ardiin kun dharaan ijaaramte somni guddatee ga'e hamma arbaa. Haqni gidiraan hacuucamee koloneeffamee ta'e ilmoo garbaa. Sammuu qullaa dhaabbatee lafti samiidha jedhee waakkata. Harka bitaa mirgaatti baatee sibiila qorraa ciniinee kakata. Qalbiin jooree jaawwalee lafarra lo'a akka bofaa. Marmarsa sammuuf yaadaa harka facaasaa deema qofaa. Irraan damma fafakkeessee dhoksaatti summii kiyyeessa. Dhaddacha sobaan cufa galmee haadha hiyyeessa. Hammeenyi walgaansee yommuu dhalchu lakkuu. Haqni dharaan gabaabbatee ta'us siqileedhaaf taakkuu. Tokko itti dafqee dhama'ee orma fudhachuudhaaf kajeela. Utuu hin waamamin dhufee gulaxxoo darbuudhaaf qajeela. Haqni karaarraa okkolee iyyee jooree mankaraaree. Bakka qubannaa dhabe somni dachaan daraaree. Fardi sangaa yaabbatee sangaarraa dhadhalaa. Dabeessi garaaf qabsaa'e leenca ajjeesee qalaa. Sangaa keessa kaa'aniif sangaan hin buusaaree dilluu. Osoo hin argin hasaasaniif arguu hin ta'aaree mil'uu. Haqni dorrobee maseene firiin qajeelummaa gatate. Murtiin haqummaaf eegame galmee sobaatti harka laattate. Na dhukkuba madaa'ee onni koo qulqulfatee na dhiiga. Seeliin koo marti dhiphatee gola qaama kootti ol na fiiga. Madaan qaama koo kun dhabus har'a wallaansa ga'aa. Dhugaan koo dhokfameef natti ulfaatus akka ba'aa. Hin gurguruu haqa abbaa koo dhiigaaf lubbuun argadhe. Kaayyoo gootummaa dhugaa imaanaasaa yooman dagadhe. Onnee koo taakuuttiin safaruu nan amana yoomuu laphee koo. Keessa koo halagaaf liqeessee hin gugguuf ormaaf qooda koo. Karaa adeemaatti dadhee akkamittan lammii koo gurgura. Wareegama dhiigaan argame halagaa jala maafan kurkura. Qalbii koo ol ergee dhugaa dabeyyoon ilaalu. Xurii yakka nutti dhoobame silaa Oromoodhaaf kun hin malu. Somi doonii sobaan burraaqee haqa falmuuf dhaddachi saaqame. Mirgi abbummaa irraa molqabee abokaattoon haqaatu haqaaqame. Naafxanyoonni maasii sobaa qotanii qofforu dhaama raasanii suukessu. Firii qajeelaa maseensuuf dhoqqee kijibaa bukeessu. Ekeraa boollaa baasanii ganamaaf galgala faarsu. Seenaa dhugaa dabsanii goota haqaa soonaa iyyarsu. Faajjii haqaa haqaaqanii murtii sobaa murteessu. Seenaa dhugaa diiganii qabee abdii burkuteessu. Diina biyya weeraruuf dhufe gaafa baalchaan saffoo lolu.
adda waraanaatti gad ba'ee eeboo gaachana yoo qolu Haayile Sillaaseen baqatee Ingilizitti kooluu gale na'ee balaa Xaaliyaaniin hunkuree bosona keessa naanna'ee Harcaatuun Habashaa Minilik meerri gootonni gaafa qabsoo balaa zallaqaan dhaaddattu teessanii dirree mana farsoo. Minilikii faacha dhaabdanii hafarsitu gootanii dirree waraanaa kamirratti baatanii diina weerartanii mootanii afaanumaan offootu malee homaa hin qabdan seenaa jira jee jettan nutti himaa nuti goota keessan baruu feena. Seenaa adii gurraachessitu galmee qulqulluutti cilee dibdanii haqni hin dabu yoomuu haqa hin badu moggaatti dhiibdanii. Haqni sirriin awwaala diigee gaaf tokko achi as ba'ee mul'ata. Manneen jibbaaf sobaa boorratee foolii haqaan injifannoo kuul'ata. Xaafiin faca'ee akkamitti haammatu tuullaa warqee kan hin dhamaane nyaata harkaan miillaan marqee. Itti cabnee itti dhiignee malee karaa dargaan hin arganne haalaan dhokfame malee seenaan gootota hin daganne. Utubaan dhugaa caccabee somiin lakkuun hanqaaqame waltajjiin qajeelummaa baqee gubboo sobaan haqatu haqaaqame. Yaadannoo guyyaa gootota Oromoo eebila 15f akkasuma artistii qabsaa mirga dhala namoomaa dungoo bilisummaa Oromoo qabsiisee dheebuu bilisummaa utuu qabu haqaaf kan haqaaqame artist Haacaaluu Hundeessaa Boonsaaf.